Kun nam jabadam harka fuune hordofto taafim dhageeffattoota TVFIBIM kophee nam jabaa keenya harraatiin nama jabaa Dr. Mohammad Rashad Kabir Abdullee Kabir Mammayyaa carcariin kan wal isin barsiifnu tahan hanga xumura qophii teenyatti ammoo turtiin teessan nam jabaa keenya kan guyyaarraa wajjin haa taatuun dhaamsa keenya jalqabaatiin. Seenaa keessattim afaan meeshaa walqunnamtiitiifim mallattoo eenyummaa bifa dubbii sagaleen qoqsagaan qooqa qofaan barreeffamaan akkasumas immoo haasawa dubbiitiifim bifa barreeffamaatiin meeshaa walqunnamtii dhalli namaa yaada isaa ittiin wal jijjiiruuf akka riqichatti itti gargaaramu ta'uun isaa ni beekama. Mallattooleen afaan tokko ittiin katabuuf moggaafaman walii galatti ammoo qubee kan jedhaman yoo ta'u qubeen afaan tokko ammoo kan ittiin beekamu keessaa tokko afaaniin. Seenaa guddinaaf dagaagina afaan Oromoo keessatti immoo hayyoonni sabni qabu afaan Oromoo jiraachisuuf wareegama seenaan hin daganne kan gumaachaa turaniifis kanuma hubachuudhaan akka ta'etu galmee seenaa irratti galmaa'ee jira. Afaan Oromoo afaan barreeffamaa taasisuuf sochiin bal'aan hayyoota sabni qabuun taasifamaa turuun kan yaadatamu ta'us qophii nam jabaa keenya har'aatiin ammoo nama jabaa abbaa qubeem hayyuu afaanii fi amantiidha akkasumas ammoo aalima beekamaa Dr. Sheekh Mohammad Rashad Kabir Abdullee Kabir Mammayyaa carcariin kan wal isin barsiifnu taha ammas turtiin teessan TV keessan TVFIB wajjin haa ta'u isiniin jenna. Dr. Sheekh Mohammad Rashad Abdulleem abbaa isaanii Kabir Abdullee Kabir Mammayyaa carcariifim haadha isaa aadde Faaxumaa Shuraa Ahmad irraa osoo Xaaliyaan Itoophiyaa koloneeffachuuf hin weerarin dura waggaa lama bara 1934 baha Oromiyaadha kutaa bareentumaa Konyaa carcar aanaa gubbaa qoricha laga Arbatti akka dhalateetu himama. Dr. Sheekh Mohammad Rashad Abdullee umrii isaa ijoollummaatiin nama barnoota amantii islaamaa barachaa ture yoo ta'u barnoota amantaa islaamaa barachuu kan jalqabe sammuu abbaa isaanii Kabir Rashad Kabir Abdullee Kabir Mohammayyaa irratti akka ta'etu himama. Dr. Sheekh Mohammad Rashad Abdulleedhaan umrii ijoollummaa isaaniitiin nama barnoota amantii islaamaa barachaa ture yoo ta'u barnoota amantii musliimaa barachuu kan jalqabe sammuu abbaa isaanii Kabir Abdullee Kabir Mohammayyaa carcar irratti akka ta'eefim ilmi amantii islaamaa irraa waan abbaan isaanii beekan hunda erga baratee xumureen booda barumsa amantaa barachuu jalqabe itti fufuudhaaf gara hirnatti deeme. Hirnatti ammoo Sheekh Alii Babruu irratti barnoota seeraa amantii islaamaa yookaan ammoo ilmii fiqiidhaa barachuudhaan akkasumatti ammas barnoota barachaa turan ittuma fufuudhaan barumsa tooyidaa yookaan ammoo barnoota tokkummaa waaqaa irratti rarree eega barachuudhaan xumure booda imala barumsa isaa ittuma fufuudhaan Sheekh Ahmad Sheekh Mohammad Jildii irratti barnoota biraa kan Zubad jedhamu barachuudhaan gara iddoo dhaloota isaatti deebi'uudhaan ganda dhaloota isaatitti ammoo Sheekh Ibrahim Bakar irratti barnoota gosa biraa kan Tooyishiyaa jedhamu barachuun achi irraas barumsa biraa barachuudhaaf gara Sheekh Bakri Sapaloo maqaa dhaloota isaaniitiin ammoo Sheekh Abubakar Usmaan Odaa jaamuun beekamaniif hayyuu afaanii fi amantii tahan biratti ammoo afaan addunyaa teenyaa irratti lakkoofsa namoota dubbataniitiif itti fayyadamanii guddaa qabaachuun sadarkaa qabatee jiru seerluga jiddugala afaan Arabaa yookaan ammoo ilmi manxiqaa jedhamuun beekamuuf barumsa herreegaa barachuun eega barumsa isaa xumure booda achirraas ammoo gara Harargee Bahaa Aanaa Fadisitti deemuudhaan Fadisitti ammoo Sheekh Yuusuf Bareedaa yookaan ammoo Sheekh Yuusuf Ahmad irrattis qajeelfama sheeraa amantaa islaamaa kan imaamu Shaafiyyii ammoo Nahju Nawaawiyyaa jedhamu akka goola beetu himama. Utubaan addaa koo afaan Oromooti madda shankooyyeedhaa gara raftirreeti yoo mootii gabaate afaan addunyaati beeka afaan Oromoo. Mootii moototaati yoo mootii qabaate afaan addunyaati beeka afaan Oromoo mootii moototaati.
Dr. Sheikh Mahmud Rashad Abdul Ledam Barnota Manti Islamatin Waliti Datakaban Hannano Isati Argamun Dandahamu Mara Erga Baratani Tumuranin Bodamum Barnota Biyala Itti Dabala Chudavimmo Ismail Ali Namajedam Wajin Baradi Bakuda Sagaliti Shantami Takati Bijo Adari Irram Yokanamo Magala Harar Irram Nano Somalida Jijiga Kesakat Amurudan Bufata Galo Galana Zailada Gaudan Acer rais halkan dukkana akka dahodatti gargaramun demsa dukkana gurratti taasisaaturanin Milan Jabuti akka seenanitu seena keessatti mamam Dr. Sheikh Mahmud Rashad Abdul Latifim wahilli isaa demsa cimaa boodam Jabuti akkuma ga'aniin walqabatanin imbaasi Itoophiyaa dhaquudhaan biyya Arabaa deemanii barachuuf fedhii guddaa akka qaban itti himuudhaan fedhiifim hawwii isaanii kana akkasumas ammoo abjuu isaanii kana milkeessuudhaaf ammoo Pasportin akka kennamuuf yeroo gaaffii isaanii imbaasii Itoophiyaa yeroo san biyya Jabuuti turetti dhiyeeffatanii turanitti hojii geggeessaan imbaasichaa kan yeroo sanii ammoo yoo isin biyya irraa fagaattanii deemtan eenyutu boqqolloo nuuf qota jechuudhaan uummanni Oromoodhaan hiree barnootaa argachuuf yeroo sanitti akka carraa hin qabneef hireen ilmaan Oromoo barachuudhaan qarooma addunyaan teenya irra geessee jirtu irraa dhandhamachuuf qabdu kan hin jirre ta'u Udafim, gama barumsaatiifim beekumsa ammayyaa qoodachuutiin ammoo gonkuma sirna san keessatti ilmaan Oromootiif hayyamni kan hin jirre ta'u jala muranii kan itti himan yoo ta'u gaafii isin biyya irraa yoo baatan eenyutu boqqolloo nuuf qota jettuufim gama imbaasii Itoophiyaa biyya Jabuutitti argamu kan yeroo saniitiin isaaniif dhiyaatee ture irratti ammoo Dr. Sheikh Mahmud Rashad Abdul Latif bifuma salphaadhaan oomisha boqqolloodhaatiif warri biyyatti hafan gahaa waan ta'eef nuuf ammoo paaspoortiin nuuf kennamuu qaba jechuun hojii geggeessaa imbaasii Itoophiyaa kan biyya Jabuutii kan bara sanaa wajjin wal falmii cimaa taasisuudhaan dhugaa jiru hubachiisuudhaaf amansiisuuf ijibbaata irraa maayyii taasisanillee garuu sirnichi diina Oromoodhaan akka sabni kun barnootaan beekumsaan akkasumas ammoo roga dinagdeetiifim hawaasummaatiin gama kamiinuu taanaan if danda'ee if baree dhaabbatee hin mul'anneef diina carraaqaa ture waan ta'eef hayyuun afaanii fi amantiidhaa jabaan biyyi qabdu imbaasii biyya isaa irraa paaspoortii argachuu osoo hin danda'in hoongawee akka achirraa beetu seenaa keessatti himamam. Hayyuun afaanii fi amantiidhaa Dr. Sheikh Mahmud Rashad Kabir Abdullee Kabir Mahmayyaa Kabir Charchar yeroo sanitti deebisaan imbaasii Itoophiyaa kan biyya Jabuuti irraa argate abdii osoo isa hin murachiisiniif waraqaa eenyummaatiif galaa malee harka isaanii qullaa doonii gara biyya Yaman deemtu qabachuudhaan imala galaanarraa jalqabuudhaan hayyichi Dr. Mahmud Rashad Kabir Abdullee Kabir Mahmayyaa Charchar waahila isaatii wajjin qarqara bahaara biyya Yamanii yeroo gahanitti dooniin ittiin imalaa turan immoo qarqara malkaa bishaan bahaaraa biyya Yamanii keessatti buusuudhaan garmalee dambalii bishaan bahaaraatti rukutamuudhaan miidhamuu isaaniitiif hammeenya dambalii bishaan bahaaraa akkaan hamaa ta'eef lubbuu imaltootaa hedduudhaa nyaate akkasumas ammoo lubbuu ilmaan Oromoodhaa dhidhimsuudhaan dur irraa jalqabee aadeeffachuu bira kutee ilmaan Oromoo kumaatamaan liqimsuu amaleeffatee jiruun qarqara bishaan bahaaratti garmalee eega miidhaman boodam ganda xiqqaa qarqara bishaan bahaaratti argamuuf ganda dabaab ja'amuun beekamu akka gahaanii turaniitu seenaa keessatti bifa naasisaa ta'een seeneffamee dabree jira. Hayyuun afaanii fi amantiidhaan abbaan qubee afaan Oromoo Dr. Sheikh Mahmud Rashad Kabir Abdullee Kabir Mahmayyaa Charchar hayyoo ganama manarraa isaan baafte galmaan gahuuf abjuu afaan Oromoo tarree afaanota addunyaa faana gama maraan tarkaanfachiisuu qaban dhugoomsuudhaaf biyya Yaman dabaabirraa miilaan kara taa'iz imaluudhaan taa'iz irraa immoo kara zabiidiin Mansuur keessaa Hudeydaa qaxxaamuruudhaan amna yeroo dheertuutiif imala obsa fixachiisaa deemsa miilaa dheertuutiin booda ammoo
gala timji jedamtu biya saudim kuta jizan jamu gaudan jizan irais ammo hijaz kesa dabrudan taif akka senanitu sena kesa tibarrefa mejirram kutubana dako afano romoti matasha koyeda gera raftereti yomoti kabate afana tunyati mbeke afano romo moti moto tati yomoti kabati afana tunyati mbeke afano romo moti moto tati Katora sena gara gara bifa barre famatifim, bifa sur sagaletin taye juru irrahuban netim, hajuna fanifi amantida Dr. Sheikh Mammar Rashad Abdulledam, yeron isanifim, wahili sani akail man oromatim, hire barnota biya bai sani irrati orman orgaman argachudaf, bekum sabar bacha biya isani irraiti bahantun, yero bona wanturtev, gamojin biyota araba hajuna fanifim amantim, dem samila yero eratin kesak Amure gamoji garmale owad afim ibiddetu fum bekam tutawajin garmale mida kamak albida isanir rangese kajurtutum galme sena gubata ejram ega kanas tausan Dr. Mammar Rashad Abdulleda tifim waili sanin kajomane rabahani turanif milke sudaf kube afan oromo harra afan science nifi teknoloji tejurukanaf bura kube lafakaun abju sabagudda kana milke suf imala hama bekum sabar bacha gammoji biyota arabam akkan hama tefim imala dadab sisa bak itti dieman biragahuf ammum yaro turti diem samila jiasadi ittifudatem bodam biya suud arabiyadam Aif gaudan, aif irrais ammon dem sama keinadatin, ebla barat ibakuda sagalifi shantamitakam, Saudi Arabia magala makka akka senani turanitu senefamam. Hayun afani fi amantikun akuma biya Saudi Arabia senanin Dr. Mammar Rashad Kabir Abdulle Kabir Mammaya Charchar turti yero murasa bodam jalqaba baradi bakuda sagalifi shantami lamattim kara Jordan demudan Quddus daqem Betul Maqdis ziyarudan acherra mo imalamilatin garabiya Sham yonkanamom garabiya Soria amma daqudan magala guddo biyatti Dimishq yokanamom Damascus daqudan Barnota biya bai sairati kire dabefim barachuda fahawi kaba chaturati debuda ficharra gudar gachudan mana barum sa sadarka dunyati bekamatefim koleji barnota adda fatwal islam jamum bekamum senudan barnota waggashani kapti olanan egat umurem boda raga muftumma kapti olanatin furati akkajurutum sena kesati barrefa mejiram Dr. Mammar Rashad Abdulledam bekum samantatifim bekum samaya biyota gara gara kesa imaludan horatadufen gumata olana guddina afan oromo kesati gumachu biradabrudan korata afanota dunyate nya kesa namatokotawudan koranno adda adda afan gara gara tin tasisudanis sena kesati kam bekamanifim maka gudda kaban yotawum Dr. Riwagga Jahaf biya sham yonkanamom biya so Soria ega jiratan imbodam nanawa baradi bakuda sagalifim shantami torba kesa mom Soria irra kara biya lumnan demudan achisa mo magala guditi biya lumnan Beirut irra mo markaban gara biya Misr yokan Egypt demudan Iskandirian kahira gahun isa sena kesa tikan himama asge yotom Kutubana dako afano romoti matasha koyeda gera Jatami lamatim barnota isa sadar kaolanadan umurudan ija hawasa idugumachi akkajurutum sena kesati barrefa mejiram Doromiana dunya gumdam Egyptsi kesatis oromota yerosan achi jiracha turani wajjin taudan hirira diddamo tumma haile selase irratti qopesudan mormi cima sir nagita bittamo tumma haile selase irratti geggesa kan ture yotom
lammiwwan hiriira mormiidhaan mootummaa Haayile Sillaasee irratti biyya Ijibti keessatti adeemsifame irratti qooda fudhatan kanneen biyyatti deebi'anii turan hundi isaanii basaasota mootummaa Haayile Sillaaseetiin bakka turanii funaannamanii mana hidhatti darbatamanii gariin isaanii ammoo achi buuteen isaanii dhabamsiifamuudhaaf gariin isaanii ammoo hidhaadhatti darbatamanii mana hidhaa keessatti jireenya hadhaa habbuuqachuun isaanii ammoo seenaa keessatti juuza diilalleessaa Dr. Maammar Rashaad Abdullee akka naasise ta'us Dr. Maammar Rashaad Abdullee gochii mootummaan Haayile Sillaasee yeroo sanitti waayillan isaa hiriira mormii irratti qopheessuudhaan biyya Ijibtitti adeemsisanii turan irratti raawwate akka gama biyya abbaa isatti deebi'uudhaan beekumsaafi ogummaa garagaraa sadarkaa idil addunyaatti barumsaan gonfate maram ummata isaa barsiisuuf hawwii qabaachaa ture hin dhugoomsineef gufuu itti tahullee ammoom Dr. Sheikh Maammar Rashaad Abdullee dham ogummaatiin beekumsa gonfateen hiree biyya abbaa isatti deebi'ee ummata isaa tajaajiluu harkachuu dhabus ammoom biyyuma itti barnoota isaa xumuretti yuunivarsiitii addunyaarraa beekamaa ta'eef yuunivarsiitii Azhar Kulliyya Usuluddiin jedhamuun beekamutti hojjetaa ta'uudhaan hojii isaa hojjechuuf carroomus carraa kanatti ammoom fayyadamuudhaan biyya Somaaleetti amantii islaamaa barsiisuudhaaf adoolessa bara 1968 Somaalee magaalaa Buroo dhaquudhaan magaalaa Buroodhatti hojii barsiisummaa jalqabuudhaan dandeettii afaanii addaa qabuunis ammoo hojjettoota mootummaa Somaalee ol'aanoo keessaa tokko ta'uudhaan hojii mootummaa Somaalee sadarkaa biyyoolessatti hojjechuu akka jalqabeetu seenaa keessatti himama. Doktorri hojii biyya Somaaleetti jalqabe akka hiree guddaa harkatetti itti fayyadamuudhaan afaan Oromoo afaanota addunyaatti ol baasuudhaaf Somaaliyaa keessatti Oromoofi Oromiyaa akka ta'utti raadiyoo biyyoolessaa tan Somaaliyaa keessatti tamsaasa sagantaa afaan Oromoo jalqabsiisuudhaan guddina afaan aadaafi seenaa akkasumas ammoo aartii Oromoo keessatti bu'uura seenaan hin irraanfanneef bu'uura jalqabaa guddinaaf dagaagina aartii Oromootiif kaa'uudhaan afaan Oromoodhaa gara boqonnaa haarawaatti akka ca'u taasisuun warraaqsa guddinaaf dagaagina afaan Oromoo gaanfa Afrikaadhaatti bifa haarawaan jalqabsiisuu cinaadhattis ishaaraa yoomiyyuu taanaan hin banneef akka siidaa jalqabatti warraaqsa guddinaa fi dagaagina afaan Oromoo ta'uudhaan yeroo hunda yaadatamtu gumaata taasisuudhaan akka seenaa galmeessetu galmeesseenaa irratti himama. Bu'uuruma kanaan ammoo bara 1965 raadiyoon Somaaleedhaan afaan Oromootiin yeroo jalqabaatiif dabarsuu jalqabuudhaan abjuun hayyuu afaanii fi amantiidhaa Dr. Sheikh Maammar Rashaad Abdulleedhaa abjootaa ture milkaa'uudhaan Somaaliyaa irraa sagantaan afaan Oromoo gara raadiyooniidhaatiin Oromoo fi Oromiyaa bira ga'u akka jalqabe kan seeneffamu yoo ta'u raadiyoon Somaaliyaa irraa sagantaan afaan Oromoo tamsaasamuu jalqabuun ammoo seenaa guddinaaf dagaagina afaan Oromoo keessatti afaanichi gara boqonnaa haarawaatti akka ca'u taasisuu cinaadhattis Dr. Maammar Rashaad Abdulleetiif waayillan isaa yeroo sanitti Somaaliyaa irraa sagantaa afaan Oromoo tamsaasaa turan hundinuu ammoo kaayyoo tokko qabachuudhaan kaayyoon isaanii kunis ammoo tokkummaa Oromoo irratti fulleeffatuudhaan tamsaasuu kan jedhu yoo ta'u hayyuun afaanii Dr. Sheikh Maammar Rashaad Abdulleedhaan tamsaasa sagantaa afaan Oromoo raadiyoo Somaaliyaa irraa argatettis fayyadamuudhaan tokkummaa ummata Oromoo irratti yaa lammii too dubbii too dhagaya maqaa fi afaaniin harka tokko ta'a namni afaan keetii inni shanyiiteeti qoqqottee hin gaafatin maali gostiteeti jechuun bifa walaloodhaatiin tokkummaa Oromoo irratti hojjechaa turuun isaa kan himamu yoo ta'u yeroo Dr. Hiriyaa gazetti fayyadamuudhaan tokkummaa Oromoo akka cimuuf carraaqaa ture kun ammoo yeroo ummanni Oromoodhaan shira diinii jidduutti shireen tokkummaan isaa diigamee gargar faca'uudhaan lammiin isaa gosaa fi amantiin adda qoqqoodamee duuddaa garaa ta'ee turetti akka ta'etu seeneffama. Hayyuun afaanii Dr. Sheikh Maammar Rashaad Abdulleedhaan carraaqii cimaa guddina afaan Oromoo keessatti taasisaa turettuma fufuudhaan sagantaa raadiyoo afaan Oromootti aansee qubee afaan Oromoo tolchuudhaan
tolchudan sabagudda kanab Afrika ke satim pura lafakau birastarem Dr. Sheikh Mamar Rashad Abdulledam hawi fi abju isa yerodera kanture kobe afan oromo tolchudan afan oromo afanota addunya gurgudda afan science fi technology tanchina hirirsuf qabu dugomsuf Charraki cimata si Sudan Hawi isa tanas ammum Kitaba fura afan oromo jadamu Yero jal kabatif kube latim fayyadamu matan Sudan Akkadu gim setu senefamam Dr. Sheikh Mamar Rashad Abdulledam Baradibba kuda sagalifi jata mishan irram Hamma baradibba kuda sagalifim saddiettami afurittim Gama radio somaliatin Senafi amantioso barsisa jirum Hala amantin islamana anno gamfa afrika etti sente kakoratu Jila gudda tokko wajin Kara biyala irgamudan Koranna kanafis ammo Biya yaman Irak kuyetifim Saudi dakudan Hoji irgamef akkara waten Beka nafani kun ammum Kallati dangar Mokadisho ti debu di Sudan Biya Saudi Arabia ti kubacudan Afan oromo kitabota berreisu fim Kitabota afan arabati imperre famanammo Gara kitaba afan oromo ti jijurudan Hoji igur gudda heddu ojjacudan Guddin afan oromo ke satim Koda lencha gumacha tasisu isatu Sena ke sati sene famam Kutuban adako Afan oromo ti Matasha boyeda gera rafte rezi yo moti kabate afana tunyati veke panoromo moti moto tati yo moti kabate afana tunyati veke panoromo moti moto tati Dr. Sheikh Mamar Rashad hoji barre sutifim barre famota afan araba irragara afan oromoti jijirudatin waluma galatti kitaba lakofsan diddami saditan guddina afan oromoti gumacha tasisu maledattis roga amantati namom kitabota hadisa garagara lakofsan afurtamatahan afan oromoti jijirudan gumacha tasisu biradabrudan kitabban akka tofta ripeloltuma senna ganfa afrika gerarsa oromodam Sena Ahmad Giran akkasumas ammo Sena Qubee afan Oromo tifim kitaaba akkaata Qubeen afan Oromo ittikaayamu qabdu nama barsiisu barreessuudhaan guddina afan Oromo keessatti gumaacha daddaa hin qabne afaanichaaf gumaachuudhaan afan Oromo har'a yeroo dhaloonni Qubee jiru kanatti guddina sadarkaa afaanonni addunyaa teenya irra gahanni jiran maddii roga hundaan akka hiriiru taasisuu dandeetti jiram Guddina afanin oromoda milkeisun cinadatis Bekumsa sainsi fi amanta horatan gudumati danta sabatif ol chudan Guddina ada senafim duda oromo gamahundan fulduratti tarkampachisu Irratti cimani hojjachu ittumafufudan Kitaba Qur'ana gara afan oromoti jijjirudan Hoji halan guddo taatefim Guddina afim dagagina afan oromo kesati ammam Dabalatan bukonnan haronya akka galmaw Tasi Sudan Dese Afan Oromo Datif Gumacheti Jiram Bijota dunya heddu keessatti qorannoo fi qo'annoon akkasumas ammoo hojiin gurguddoon dadhabsiistu taateefim beekumsa afaanii qabaachuu cinaadhatti ammoo humna dinagdeetiifim hamilee hojii kaka'umsa addaan hin cinne nama gaafattu tan akkanaatuun ammoo mootummaa biyyattiitiin kallattiidhaan deeggarsi barbaachisu taasifamuufiidhaan hojii hojjetamtu yoo taates Dr. Sheikh Mamar Rashad Abdulledam ammoo tumsaafim deeggarsa gama mootummaatiifim miti mootummaa tokko nalattim guddina fim dagagina afan oromo keessatti qoda leenca gumaachu akka dandeetu sena keessatti mamam afan oromo afan waahunde ittiin hojjetuun dandahamu taasisuun mirkaneessuuf waggaa shantam caala ijibbaata adda hin cinne taasisuun guddina afaanichaa keessattim nama gahee olaanaafim daaddaa hin qabne taphachuudhaan dhalootaaf ammoom afaanicha kana bareechee tolchee ol kaa'ee ta'utu seenaa keessatti himamam Dr. Mahmar Rashad jaalala ajaa'ibsiisaa hayyuu afaan isaatiif qabu yoo ta'u jaalala afaan oromootiif qabu kanas ammoom
bifa walaloodhaatiin yaa afaan oromoo rabbii si guddise nama siin dubbatu sumaaf heddummeeyse addunyaan si beekaa anilleen si wallaalu karaa keetiin malee nu alaa hin gallu ormi addunyaadhaa yeroo waa'ee kee kaase afaan muuziqaadhaa ji'eeti si faarse jechuudhaan walaloo afaan oromootiif barreessee ture keessaa tokko irratti walaleessuudhaan jaalala afaan isaatiif qabu bifa walalootiin akka kaayetu seeneffama. Dr. Sheikh Muhammad Rashad Abdulledam hayyuu beekumsa barnootaa qabuufim hayyuu afaan Oromoo, afaan Somaalee, afaan Arabaa yoo ta'u beekumsa amantaa barateen alattis ammoo hayyichi kun hayyuu falaasamaa, hayyuu taligaa haala namaa, hayyuu seera taligaa, beekumsa qorqalbii, beekumsa ji'oogiraafiitiifim barnoota meeshaa lolaa hayyuu barachuudhaan ogummaa hedduu argate ta'utu seenaa keessatti dabalataan himama. Abbaan Qubeedhaam alimni beekaman hayyuun afaanii fi amantiidhaam Dr. Sheikh Muhammad Rashad Abdulledhaam haala akkaan rakkisaafim imala abdii kutachiisaa ta'e ture keessatti yeroo tokkoof rakkoo jireenya keessatti bu'aa bahii isaan mudatee tureen abdii muratee osoo hin taa'in gama fuulduratti imaluudhaan if duuba osoo hin ilaalin saba isaatiif carraaqqii jabaa taasiseen turtii waggaa 58 booda ammoo bara 2000 fi sagal keessa biyya abbaa isatti akka deebi'e tureetu seenaa keessatti himama. Dr. Muhammad Rashad Abdulledhaam eega gara biyya abbaa isatti deebi'e boodas ammoo akkuma duritti waan itti amanu ifatti dubbachuun qaama dhimmi ilaalu duratti uummata isaatiif falmuu akkasumas ammoo waan jibbe balaaleffachuudhaan if duuba osoo hin deebiin dhugaa fi haqa uummata isaaniitiif roga maraan dhaabbachuu kan aadeeffatanii itti fufan yoo ta'u Dr. dhugaa fi haqa uummata isaatiif roga maraan cichuudhaan falmaa osoo jiranii ammoo yeroo adda addatti wal dura dhaabbannaa humna deemsa sirna wayyaaneetiifim ilmaan isii kan yeroo sanii oppidiyoo wajjin godhaa tureen roorroon hamtuudhaaf saaxilamuudhaan roorroo irra gahaa tureenis ammoo gara magaalaa dirree dhaawatti godaanuudhaan uummata isaa keessa qubachuudhaan jireenya akka haaraatti akka jalqabeetu seeneeffama. Hayyuun afaanii fi amantiidhaam Dr. Sheikh Muhammad Rashad Abdulledhaam ergarama jireenya baqqaa akkaan hadhaawaa ta'eefim garmalee isaan miidheen akkasumas ammoo dadhabbina umriin isaan muddeen kanarras dabree ammoo boqonnaa sammuu malee carraaqqii yeroo dheeraadhaaf taasisaa turaniin garmalee godda'amanii jiraachuu isaanii irraan kan ka'em haalaan dhukkubsachuudhaan yaratanii ebla gaafa guyyaa 25 bara 2013 umrii isaanii waggaa 79 magaalaa dirree dhawaa keessatti aakhiramanii gara fuula rabbii isaanii deemanii akkas jiraniitu seeneeffama. Utubaan addaa koo afaan Oromooti madda shankooyyeedhaa geera rafxirriiti yoo mootii gabaate afaan addunyaati beeka afaan Oromoo mootii moototaati yoo mootii gabaate afaan addunyaati. Beke fahano robo moti moto tati. Beekaan afaanii Dr. Muhammad Rashad Abdullee ogummaa barataniifim hayyummaa qabaniin dantaa mataa isaanii moggatti dhiisuudhaan dantaa saba isaanii qofaaf dursa kennuudhaan yeroo mara hayyuu hojjechuudhaan beekaman yoo ta'u lammii isaanii birattis ammoo nama jaalalaafim kabaja guddaa qabuudha. Sirni geggeessaafim sirni awwaalcha abbaa Qubeedhaam alima beekamaa hayyuu afaanii fi amantiidha Dr. Sheikh Muhammad Rashad Kabir Abdullee Kabir Mahammayyaa Carcar kunis ammoo magaalaa dirree dhawaa bakka namoonni 1000 lakkaawaman argamanitti bifa garagaraatiifim hedduu addateen kabanyi guddaan taasifamee fi sirni geggeessaafim sirni awwaalcha isaa kan raawwatame yoo ta'u abbaa Qubee alima beekamaafim hayyuu afaanii fi amantiidha.